Kalimaa tana qofa jedhee isinii dhiise jechuudha. Kennaa Rabbi uumama adda adda kenne wadala harreen beeytanii mi? Beeytu mee wadala harree namni beeku? Sangaa qotu dhaabatee laala sangaa qotu. Sangaa qotu dhaabatee laala. Osomaa laalu wayita namichaan irraa hiikutti dhufee abboo ati ganama irraa haga galgala akkanumatti qottaa jedhee. Eeti jedhee sangaan. Siistama sii baasa. Mister Harree jedhaani bar. Siistama sii maasu kana sammuu fudhu jedhee. Ganama wayita namtichaan si saqaluu seenu akka dhukkubee gurra buusii taa'i jedhee. Isama fayyaa qabu kana yoo namtichaan ol seenu gurra buusa sangaan. Namtichaan facaafata jira rakkatee isuma saqale wadala sana. Limit. Saqalee jennaan haga sa'a 7 qotee ni gadi dhiise. Abboo wayita inni galgala galu akkam oolte abboo ati har'a jedheen. Wallaahi ofii nagaumaa hushushii wayittu jira jedheen. Mister Harree jedhaani bara. Yoo sangattii sun hin ka'in hin gorra'a namtichaan jedhe jedheen. Boruu fi qotaa fi kaa namtichaan na qotuu heda na saqaluu heda jedhee du'uu heda jedhee sangaan fat jedhee ka'e ofirra. Wayita namtichaan galu fayyee harreen maal jedhe ofirra gara galee namni waan isan galchin keessa gale akka kiyya kana salphata jedhe. Kennaa Rabbi adda addatti kenneen wal hin cinqina gootaa walii kenna. Nyaanni sammuullee ni madaala. Namni shiroo nyaatu baay'inaan hin seeqatu laalanu akkanatti. Vaayitaamina sammuun qabdu jechuudha. Mee nama shiroo nyaatu laala. Umma. Bara dhugama. Nyaanni wal madaala. Chaayinaan tun maal amma? Maal nyaatti? Raammoo nyaatti bar. Wanni isiin hin nyaanne hin jirtu. Ija isii argitanii amma takkattii teessa. Ija Chaayinaa namni arge jira baree dhaabatee. Marti isii akkana jira. Walaakin biliyeena tokkoof nuusa biliyeena qixa muslima addunyaarra jiruuti. Tekno iktisaadaan qabeenyaan Ameerikaa aantee lammaffaadha. Tililiyeena 35 dooraara galchiti sanawiyyaan. Tililiyeena 35 Itoophiyaan meeqa galchiti waggaatti? Itoophiyaan meeqa galchiti? Biliyeena 99 fa'i. Tililiyeenaa mi biliyeena 100 hin guune. Waan Chaayinaan waggaa tokkotti galchitu osoo Itoophiyaa kennanii ilaa yoomil qiyaamaa nyaatti. Osoo namni tokko hin dalagne. Ijji keenya boqqoolloon kun akkamitti waa arguu dadhabee kan isii bal'aa. Kanaaf Rabbal Aalamiinni maal jedha? Fa innahaa laa ta'amalil absaaru ijji waan dalaydu jedha. Hunaa astu waa arga. Agaarfaa keenya kana dalagaan jirti amma. Agaarfaa. Wayita Chaayinaan awwala dhuftee sana akkana dhaabatee laala namni qonna dhiise. Maal jette beektaa? Sila jarattii tana rabbii isiin gabbartu nyaachisaa jedhe Chaayinichi. Guyyaa nu laalte halkan hin rafti. Isinii galaami akkana kolfina jabaadhaa rabbi isin haa jabeessu walitti deebinaa bal'innaan insha Allahu ustaada keenya rabbi umrii nu haa dheeressu isaan illee rabbi umrii nu haa dheeressu Sheekh Abdusalaam nama akkanaa kan kulliin dalagan gara kulliin jechuudha. Isinitti illee yoo dhiyaatan isinirraa illee yoo gara marattu jechuudha. Nu maraa yaa rabbi umrii dheeressi. Sheekh Ibsaallee yaa rabbi umrii nu dheeressi. Isaan hoo beeytani? Ibsa meerka baasa. Eega amma gaddararaame. Haqaan baasa mee namni na beeytan harka baasa. Assalaamu alaikum. Barakallahu fiikum.